बैठ जा। मैं عادي وانقصوا يا من ندول شرطة ندول لو سمعت نبلغ لو سمعت لا عاد رسيت يا مغافا خا مدابرا قيت سخا امريكا قيت سخا لو سمعت دي ما يا بنا راقطاي يا لو سمعت انغاني يا دي اب كاميرا قاعده نما كرسي سجرو لا ديات لا امريكا انا راجبسي الكنا راجبسي شيخ انا دقي شيخ لو سمعنا دقي. Lubbuun okkuma takka dhalatte. Lama nan dhalatte. Naa kana haa dubbatu. Dos. Arraan tana kun zaata mana dhufanii si ukkaamsu yaani anjella jisin ukkaamsuun dhakka bu'u anjella dhii fudhadheetiin baafadha. Sheekha yoo nama dhageesse feetu asi dhukkaamsani. Maal? Man jechuun sheekh mash malduuda. ما بعده. ضروري. كيف ضروري؟ اشتي ضروري. كيف ضروري؟ كيف ضروري؟ من انتو؟ خلاص انتهى. من انتو؟ انتهى. من انتو؟ انا. ده ليل مش وقتي. ده ليل مش وقت بكرة تجي. Maali yoo maali? Maali yaa biiftan? Dubbii waan kun gurbaan tokko asii gabbaasii sheekanaan jechaa jira. Maal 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 jeenim isaan? Maali wanti kanaa kunoo maali? Yeroo ajibee. Maali? Ammaan beene maal ta'uu miila deeman? Waan hin baneen akkamii hin ta'an yaa. Beeknu as ishee. Eenyuun natti hirmata. Waa. Hin baneen anaan laa. Yaa kee dhaqee. Dhaabba. استني لو سمحت استني دقيقة. Maal wanti kana miila deemu kunoo isaan? Dhaabbadhu. Maal? Akkamitti ta'a? Nurraa eegi dhiira akka keenyaatti miila hojii. Safaa. Saboo hiikun raajii. دقيقة. Hiikun raajii. Mee jira gila ni mala. تمام تمام. Nama akkamii? Nama akkamii? Gurraacha. Uff. Jalaadhaan gurraacha. Laal dhageessaa. Na dhageessaa. Gulaa kana bal. Saduu akkam ta'a isuma? Ollaa kana namni jiru. لا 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 أنا أني ندور أني ندور يا من. Saboo akkam ta'a? Eenyu dawwalee aannan nuti jaamaa? Hayi. Amma nuti ibsa. لا لا لو سمحت لو سمحت. Ajaa'iba! Saboo akkam ta'a nuti kun jiran? Laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah. Saboo akkam yoo akkam jechuudha wanti kun. Hayi. يا أخي يا أخ لو سمحت إن شاء الله أي. بكرة هو Saboo فجري. maal akkam ta'an akka? Saboo maal isa? هو فجري تجي. إيه شيخ مش موجودة تمام. شيخ مش موجودة تمام. Laakiin si maal argeessaa? Waa lama callaa dhanichi nagalakisi gaa. Laal sifata irraa deessisaa si maa. Naas ni nagalakisi. لو سمحت. Naa kana ta'ee ta'ee keessa naa deemu. Wal bashaka wal godhuu lolaa si. Lolaa egaa fi wal jabtu deema bara. Wal jabtu deema godhu. لو سمحت. Naa fayyaa qaba. Lubbuun ogguma nama baate yaani. Wallahi lubbuun ogguma nama baate. لا ديسي لو سمحت لا ديسي لا نجيسنا لا ديسي ربي جانا انت من انا. Satu akkamii gaa? انا تو. Ammaan ol seenee bala. انا. Akkamitti oofu? Hin deema kaa. Galgalli si barbaadanii. Duba harka humna barbaadanii hunduu isi gaa kee. Haalamsa. يا أخي لو سمحت اخرجي اخرجي. Arabattiin dabalee amaa eegaa. شوف أنا شوف. Haas. شفت أنا. Yoo mootummaa fi raakii amni malee kan taatu eegumsa tola jira kan taatu walmaa akka isaan kan. ايش تشتو منك؟ لو سمحت اخرجي. لو سمحت. وين؟ مش موجودة شيخ. ما بحدو. يلا. ما ها؟ ارجع. برجع. ايوه. ما انت من؟ Akkati sadi hadiida hojjetan eessa kan jiraa kan ta'a. كلني. Hin ta'u. لو سمحت لو سمحت لو سمحت لو سمحت. Yoo nu dhoytas isaa yoo nu waa goote nuutu ilmaan hojii. Uff. Isa yoo akka jeemaan tana ni deebinaa jenii deebiyaa baarjaa jedhu. Aboo namaa fi jaama haa. Yamanii yaamneeti duubaanaa dhufanii qabanii. Duubaanaa dhufanii qabanii zaantu zaamee. Laakiin namaa fi jaama takkaa telefoona fi isaan kaasan maal meeshaa hojii. arrabsinaa. Guyyaadha. Sana dhiisa. Yeroo waan nama hin deeman dhiisa. Lubbuun ogguma nama laala. Yaa Rabbi, yaa eenyumaan natti hirmata duuba saantu isaa meeqaa ilmaan keessa. Maal taane gaa yaa bo. Amma ni deebi'aa an telefoonaas hin agarre. Telefoonaas hin agarre. An telefoonaas hin agarre. An telefoonaas hin agarre. Telefoonaas hin Jechuun akka kana nan dhiisgaa lubbuun ogguma nama baate. Hin dhiisu lasamaatu. Hin dhiisu. Guyyaa sin barbaadan halkan si barbaadan. Ilmaan fixuu yaan ilmaan fixuu yaan. Si ati yoo fedhan halkan guyyaa ati qabatan. Ani bakka deemu ta'a. Ammaan ol seenii maal jala deeman? Hin beeku an seenu. Ani hin beeku. Shorxaan nu dawwale loo samaan. Raqama shorxaa Telefoona naa maaliif kenna. fudhatin irraan tana. Raqama shorxaa maaliif hin Nakkan fudhatin? namaan beeku Ani hin hin dawwala. beeku. Nama beektu. Warri ollaan isin jiru baadiyyaa kotemi Baadiyyaa. dhiifamaa wajjin natti as kan telefoona. Telefoona isaan kan meeshaa ammaan Saantu zameeqa saantu zameeqa rabbii isin uume sodaadhaadha maalaka maaluma yaa rabbi maaluma balleessina irraa yaaba maaluma balleessina khayri yaannaa sharrii nut taate khayri yaaduu ture inninis nama ollaane malee waan namaa nanne waan namaa hin fuune waan namaa hin nanne nuti nama ollaanne nama ollaanuu sanis ni dhiifna ni dhiifna yaa daawwattoota keenya kun akkana jirraa nu harkaa nu harkaa nu dhagi'a yoo kaameeraa kaayachuu baanne lubbuun teenya ni gaagamteen jeetiin kun lubbuun asinnaa dhuftee kaameeraa kaa'adha sheekaa qaalii kiyyan godhu akkanatti hin jira yaa na dhiisaa Lubbuun hokkuma takka dhalatte. Lama kan dhalatte. Naa kana haa duuba takka. Telefoona kiyya isaan kaa'e. An telefoona Amma kun meeshaa isaa keessa jira. Meeshuma takka hin fuune. Isaan kaa'e sun Meeshuma takka hin fuune. Yoo inni akkana kaameraadhaan itti qaqqabu waada haalaara jiru isaan qaqqabu zaan tun zaa miti zaa guyyaa ammaan tana namni nutti hirmatee guyyaa dhufan guyyaa dhufan guyyaa hin dhufan uummanni inni illee guyyaa babbee babbaa oole. Nagaan lakkisi. La ani ilkee narraa cabsin ilkee narraa cabsin dhiifama. Sheekha na dhage sheekha na sama na dhage sheekha na dhage ilmaan kiyyaa ani hanga borniin borniin baafadha borniin baafadha. Jibbini haa duuba. Sammaan ol seenee An borniin baafadha. Narraa gartaa deemu. Wajallaan hirribaa narraan baareetanii narraa gartaa. Isin haa duuba akkamiin ta'a? Niin deebi'ee jee haa deebi'u hanga suu yamani nu dawwale shortan nu dawwale loo samaat nu ballakee loo samaat loo samaat hangaanii nan yaadee af kaameeraa kaadhee nama hin garsiisu jirullee ati yaaddu. Dhiisi boo. Mee ol deebii taa'e ol deebii taa'e onnee na dhaabdanii gaafaan nama wallaanini nama dhiisi nama wallaanini nama dhiisi sin joosan ustee deemtee fitina Mee salaam alaikum. ammaan Dhageessaa. akka tokkos Laal mataan na wareersi na dhiisi nama si dhageessu. wareersutti hin jiru. Ani waa lama callaa. Afaan ni beektaa ni. Jarra kunnaa siimaa waan irraa barbaadu ana amma ol seeni. Ati nama kana Yamanii taate Oromoo taate addani beeyna bari hin beeynu. Hin beeynu. Halkan kana Laal amma. isaan zaatan wanni si barbaadaniif sijjeessu yaanii miti. Bar sijjeessu yaanii loo samaatti. Sa'a tana sijjeessu yaan gaafa kan madaabaraa keessa si kaa miikaa keessa si kaa loo samaatti. Dhiifama hajji. Yaa buna irraa gattaa'e. Yaa buna Yaa buna jettee na qaba. Na wareersinaa irraa gattaa'e. Barbareetumaan nama akka taatee gochuu godha. Yaa boha odoo kanneen inni irraa argu. Yaa buna na dhageessu. Kalaas najjeesi gaa. Najjeesii miti bara. Najji ana nana dahe. Najjeesii miti. Ana dhoyta. Ana si jibbee jira. Ana maan ana dhoyta. Kanuma halkanii guyyaas na irriba dhabee waardiyaa halkas ta'a. Halkan tasaa tokkotti hin bule. Hayi. Tayyib. Ana onnee na dhaabuu feetanii. Onnee na dhaabuu feeta. Uff. Ani waan biratanii sin jiru qabu boru ni baafannaa yoo feene. Boru ofirraa yaanaa dhufaniitumaa bulanii. Takka amma edana gurbaan niin deebi'aa naan jee baay'ee naan jee baay'ee jaa. Amma mataa kiyya kanaan laal dhahaa godhuu fadha dhahaa. Dhahaa godhe haa. Anna gabbaatee haala kanatti dhahaa si godhe irra mataa keetii dhahaa godhe. Hayi duuba xiyyeeffama baay'ee hin taane. Nan dhahin na dhahin na battala dhiiraa nan dhahin. Tamam. Mee akkamiin taane? Nan dhahin. Mee akkamiin taane? Qoy. An akka taatu hin beeku. Ha? An sirra bayyanoota gabaadheetiin bayyanoota hin qabdu ta'eetiifu bayyanoota gabaadheetiin lubbuu teenya kaameeraa adda qabu jira. Arraan kana namni asoole wanti jee. Mirciirjii arraan tana asoolan. Uummanni kun arra maaliif hin dhufin? Hin dhufne. Halkan keessa sa'a 8, sa'a 9, sa'a 7 yeroo isaan dhufan. Wareerri moo akkam taasisaa jireenya jiraachuu hin dadhabne. Maal hojaa? Akka taanu hin jiru namaa du'aa godhuu dhiisuma. Namaa du'aa godhuu dhiisuudhaan maqaa duuba. Rakkoo maaliin nama godhe? Dhiisuma. Eenyutti hin dubbadde? Hin dubbatin. Hin dubbatin. Ani maali diinni kiyya hin jeessu jira diina qabu ani. Diinni kana jejjeesuuf arraan tana kun azaa tana mana dhufanis ukkaamsu yaani anjeellaa jisin ukkaamsuun dhaqqa bu'a anjeellaa tii fudhadheetiin baafadha. Sheekha yoo nama dhageesse feetu asi dhukkaamsani. Jibbina gaa obboleessoo. Laa ilaaha illallah. Laakiin namni rabbi qabu maan qabu namni rabbi qabu nuti amma khayri yaanne malee sharri yaanne. Daawwattoota kiyya khayri yaanne malee sharrii hin yaanne. Halkan hirriiba halkan 3 kunoo hirriiba dhabnee mana keessa jirra. Guyyaa nagumaan babbaanee galla. Innillee nagumaan babba'ee gala. Halkanuma halkan eeguma nuti rafnee nu kaasanii arraan tana faa hin rafnu jeetiin kunoo ifaa hunda shidhee taa'u jira. Qawqawii isaanii dhageenyaan kaameeraa kaa'adheetiin gaa lubbuun yoo akka kanatti illee ulaa tanallee akka cabsanii seenanii nu fixan hin beeku jeetiin kaameeraa akka isaan hin agarre kaa'adhee akkanatti irraa waraabu jira. Obboleeyyan kiyya, mee du'aa nu godhaa. Hin beeyne nuti halkan mana bobba'anii kuna sheekas dadhabee madooshaa qabatee hadiida qabatee waan qabatee ifii fi ni ajjeesaa jechaa jira. Ani tun rakkadheetiin jira. Rakkadheetiin jira lossamaat. Oromoo tiyya, isinuma wallaanuudhaaf sheekni xiqaan tun hundi isa qabachuu jirti malee badii biraa ka qabnu hin qabnu nuti warreen as keessa jirtaniis. Wallaansa keessan, sababaa wallaansa keessaniitiin xifaan tun hundi nu qabachaa jirti. Malee nuti badii biraa ta qabnus hin qabnu. Obboleeyyan kiyya, hojii sheekni du'aa du'uuf deema, ajjeesuuf jira. Namni guyyaa nama barbaada malee halkan nama hin barbaadu. Guyyaa nama barbaada malee halkan nama hin barbaadu. Inni ammaan tanaaf jibbee an kanaaniin if ajjeesaa jechaa jira. Kan ani yoon isaan bacaq godhuu baadhe biifiin bacaq if godha jeetiin madooshaa kanatti utaalee gaanii tun dhalaadha, humna dhiiraan qabu harkaa fuudhu jira. Natti hirmattan, natti hirmadhaa, warreen as keessa jirtan. Sababaa keessanii natti hirmattan, natti hirmadhaa. Obboleeyyan kiyya, nuti xifaa biraa ta qabnu hin qabnu. Sababaa keessaniin tun hundi nu dhufte. Hayi nu yaa obboleessa kiyya arraan tana yaa sheekh. Hayi.